Salaamu Aleykum. Ogu takka dhabu obboleessa kiyya wayin si hima waan faayidaa sii qabu. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, inna haadha alqur'aana, qur'aanni bu'ee isin jidduu jiru kun bar, huwa hablullahi almatiin, haada Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kan hin cinne, haada jabaasani, wa nuurun mubiin, akkasuma immoo nuura Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ifa bahaa ta'e. Nama isa qabatee isa jala deemeef, isa hordofeef, addunyaa fi aakhiraa nuura isaaf taha jedha ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wa shifaa'un naafi'un, akkasuma immoo qur'aanni kun dawaa waa hundaa, dawaa faayidaa namaa qabu, dawaa dhukkubaa gubbaatii fi dhukkuba keessaa, kan qaamaatii fi kan qalbii hundaahuu wanni isin fayyisaa qur'aana kana. Wa ismatan liman tamassaka bihi, akkasuma immoo nama isa qabateef gaachana isaa taha. Qur'aanni kun addunyaa fi aakhiratti gaachana namaaf taha nama isa qabateef. Wa najaatan liman ittaba'ahu, akkasuma immoo nama isa hordofee ajaja isaa jala deeme addunyaa fi aakhiratti illee najaa isaa bahuu isaaf taha jedha ergamaan Rabbii. Qur'aana Rabbii, haada Rabbii kan hin cinne kana qabachuun sirratti haa jiraatu. Salaamu alaikum.